بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya, hordoftoota keenya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Baga nagaan naa jiraattan. Rabbiin nagaya ufii keessa isin haa jiraachisu. Bakka deemtanitti, bakka qubattanitti, bakka imaltanitti, bakka galtanitti nageenyi Rabbii isin wajji haa jiraatu. Tikni Rabbii isin wajji haa jiraatu. Baga nagaan naa jiraattan. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Guyyaa lamaan dabre kana keessatti waa'ee nabii keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم laalaa turre. Waa'ee islaamummallee haala tokko tokko laalaa turre. Har'allee egaa baay'ilama qabannee turre. Wanni ani asirratti isinii dhidhiheessu tuni waan quubsaa takka osoo hin tahin, waan waa dubbisu irratti nama kaasu, waan waa dubbisu irratti nama kaasu, waan waa qoratu irratti nama kaasu, waan kana qacellotti bal'isanii hubachuu irratti waan nama kakaasu, waan nama dammaysu malee quubsaa gartee akka barbaachisutti quubsaadhaa miti jechuudha. Isin ammoo naa ol hayyoonni adda addaa, namni nama dhaggeeffatu namarra jajjabaadha, hundi isaa, baay'een isaa yoo jedhan ni mala. Hayyootaatu waan kana dhaga'uun mala, nama qacellotti waa beeku, nama qacellotti illee ibsuu danda'u, hammoo akka gaaritti ragallee itti fiduu danda'u tu jira dhaggeeffatootaa fi hordoftoota keessa jechuudha. Hordoftoota hunda isaatuu nin kabajaa akka gaaritti. Ani namuma tokko ka waan qabuun, waan qabaniin cidha dhaqanii jedhan afaan Oromootti, waan qabaniin cidha dhaqan jedhan. Aruuza jechuudha. Waanuma qabdu uffattee dhayxa jechuudha. Waanuma dandeettii teetii jechuudha. Waanuma akkasiiti jechuudha. Waan islaamaa bal'oo deemtu tana keessaa haga humna fiitiin qooda fudhatu waan jiru jechuudha. Haguma hancufti ida'a galaanaati jeet abboonni keenya nu barsiise. Hancufti ida'a galaanaati. Dabal, galaanaaf daballiidha. Hancufti amma galaanuma laga guute yoo itti tufte galaanaaf daballuma jedhan duuba. Ida'aa galaanaati jedhaniini. Kana birallee dabree maal jedhan ammas? Teeyriin hanga humna sii dorrobdii jedhan duuba. Teeyriin bineensa xixiqqishaa tokko ka hoggaa gammoojjii keessa deeman waan xixiqqoo takka ta lukkuulleen goflasii wajji isirra wayyaadha, waan qal'oo takka teeyrii jedhaniini. Yoggaa dhaltee dhaluuf dorrobdu yoo aanan godhattu, dirqama akka jaamuusii yoo akka loonii yoo akka re'ee ta'uun isirra dirqamaami. Hanguma humna sii dorrobdi, hanguma gur'uun sii fuutuu dorrobdi jechuudha. Kiyya kunis waanuma akkasiiti jechuudha. Hanguma teeyrii san, hanguma humna fi dorrobuu jechuudha. Mee har'a hadiisa tokkorraa kaanee waa tuttuqee isin dammaysuu barbaada. Darasoonni keenya, barattoonni keenya, dhaggeeffatoota keessa ka jiran jajjaboon, warri oduun tun isa bira geesse, akka gaariitti waan kana qorannoo irratti deemsisee babbareechuu danda'a. Hadiisa tokkorraa kaana. Hadiisa nabii keenya عليه الصلاة والسلام, hadiisa sheekotiin hedduun odeessite. Hadiisa kana Imaamu Haakimilleen hadiisni kun صحيح على شرط الشيخين je'eeni. Imaamul Albaanilleen hadiisa kana sahiha godhe. Hadiisni kun maal ja'a? Abdii fuula duraa ka nabiin keenya صلى الله عليه وسلم waan Rabbiin isa beeysise fuula dura hime nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Hoggaa asaabaa isaatiif abdii kennu, yoggaa ummata isaatiif abdii kennu, abdachiisu, akka ummanni isaa amantii ufirratti ciman, akka tuutti muslimaa tun amantii ifirra raggaatu, fuula dura fuulli keessan durri banaadha, ilaa qiyaaman dhaabbattutti fuulli keessan durri dheeraadha. Daangaan tokkolleen isin daangeessuu hin dandahu. Abbaan fedhelleen amantii tana daangeessuu hin dandahu. Jallataan fedhelleen, mootiin jallataan fedhelleen daangeessuu hin dandahu. Walaa qaceelalleen daangeessuu hin dandahu. Abbummaallee abbummaan fedhelleen. Hadiisa kana, hadiisa Imaamul Albaaniin sahiiha godhe kana, ka Imaamu Haakimis odeessee alaa sharxi sheekheyni je'een kana. Hadiisa kana irratti Nabiin maal je'e sallallahu aleyhi wa sallam? Layablughanna haadha al-amru maa balagha al-leylu wan-nahaar. Diin kana yoggaa sahaabaa isaa barsiisu, diin kiyya kun dhaqqabuuf jiraata, bakka halkanii fi guyyaan dhaqqabe dhaqqabuu jiraata jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Bakka halkanii guyyaan dhaqqabe jechuudha. Dachii Rabbii tanarraa haa xiqqaattu haa guddattu bakkiti halkan irra hin dabrin wayi jiraa? Dachii Rabbii tanarraa haa guyyaan haa walirra dheeratu haa walirra gabaabbatu malee bakkiti guyyaan irra hin dabrin hin jirtu jechuudha. Halkanii fi guyyaan wal faraqeeffatan duniyaa tanarratti jechuudha. Waja'alna al-leyla wan-nahaara khilfatan liman araada an yadhakkara ow araada shukuura. Halkanii guyyaa Rabbi walirraa bakka buuse. Amantiin tiyya tun, Islaamummaan tun bakka halkanii fi guyyaan dhaqqabe dhaqqabuu jiraatti jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Walaa yatrukullaahu beyta madarin walaa wabarin illaa adkhalahu Allaahu haadha diin. Rabbiin keenya abadan hin lakkisu. Mana tokko ka dasaadhaa, mana gammoojjiidhaa jechuudha. Mana warra gammoojjii mana dasaa jedhaniini. Manuma sharaa dukkaana dhaabbatan, wabar khaldhuma gaalaa faa gaaddisa godhatan, hoolaa fi re'ee faa gaaddisa godhatan, mana gammoojjii jechuu, akkuma walii galatti mana baadiyyaa ka gammoojjii jechuudha. Abadan Rabbiin keenya hin lakkisu mana dasaati fi mana bulukeeta yoo'u wanniidhaan jaarame, horofaan jaarame. Mana sanillee Rabbiin abadan hin lakkisu amantii tana seensisu malee je'e duuba. Mee laalaa dubbii tana. Manni gaafa sani darajaa qabu duniyarra manni jiru mana warra gammoojjii ka dasaa kanaa fi mana biyyeen jaaratan ka bakka akka gandaati fi bakka akka magaalaa jiru jechuudha duuba. Dilli daaw'itii fi dilli gaafa nabiin hadiisa kana jiru sallallahu alaihi wasallam, dilli daaw'itii kun hagas maraami duuba. Akka maal akka waan akkana ji'uuti nabi sallallahu alaihi wasallam. Hawaasa tokko ka jiruu silaa baadiyyaa jiruu badawaa jiraatu fi hawaasa tokko ka jiruu jaarmaya keessatti illee, barnoota keessatti illee, jiruu jireenya keessatti illee jiruu amma duniyaan jiraattu tana warra jiraatu tokkollee amantii tana Rabbiin subhaanallah diin kana biyya san seensisu malee hin taane jedhe. Mana daawwitiin ijaarame ta'us, ka seraamiika adda addaatiin tolfame ta'us, wahuma fedheen mana jaarame duniyuma tanarra bakka aduun baatee seenturra mana jiru, biyya jiru, Rabbiin amantii tana biyya san naqu malee hin taane jee duuba. Hulaa hunda amantiin dhadha'uu deemtii jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Huluma abbaa fedheewu amantiin hulaatti dhadha'uudhaa deemtii, abadan qiyaaman osoo hin dhaabbanne duratti kakatee Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam haalli kun argamaa je. Bi'izzi aziizin oo bidhulli dhaliilin. Abbaan fedhe jabaatus, abbaan fedhe xiqqaatus amantiin numa deemti. Jabeenya Rabbiin subhaanallah islaamummaan jabeessu, xiqqeenya warra islaamummaa dura xiqqaa dhaabbate kufrii Rabbiin xiqqeessu. Amantiin tun akkasitti biyya hunda wal geessi jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Mee waan tokko hujii manaa isinii kenna. Namoonni asirra jirtan. Hujii manaa waan tokko isinii kenna. Namni biyya Awurooppaa jirtanis, namni biyyoota dhihaa kana jirtan, Awurooppaas tahee, Ameerikaas tahee, biyyuma biroo, Austraaliyaas tahee, biyyuma feetan jiraadhaa, Kanaadallee tahee, bakka hawaasni keenya jiru hunda hujii manaa isinii kenna. Mee biyya ati jirtu tana Islaamummaan, ummanni Muslimaa bara kam biyya tana seene? Mee namni Austraaliyaa jirtu, bara kam Islaamummaan Austraaliyaa seente? Ummanni Muslimaa Austraaliyaa seene. Bara kam ummanni Muslimaa Kanaadaa seene? Namni Awurooppaa keessa jirtu, bakka feete jiraadhu, Jarmanis haa ta'u, bakkuma fedhee uumee, Faransaas haa ta'u, bara kam ummanni Muslimaa Awurooppaa seene? Islaamummaan seente, Islaamni Awurooppaa seene, Ingiliz seene, Ameerikaa bara kam seene? Namuu biyya jirtan, daqiiqaa gabaabduu an amma isiniin ji'u kanatti mowqi'a tokko, bakka tokko seentanii arguu dandeeysan duuba. Oduma amma an haasawa kana hin finne arguu dandeeysan jechuudha. Mee biyyuma teeysan tana laalaa. Bara kam Muslimtoonni biyya tana seene? Bara meeqaati? Mee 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 jarrabaa laalaa duuba. Ilaa guyyaa keenya har'aa kanatti. Mee waan tokko tokko laalla. Kitaaba Uswatun Lil'aalamiin ji'u ka Doktoor Raaghib Sarjaanii, kitaaba sanirraayin waa xiqqo isin gurra bubuusaa ture. Isaa qopheeyse, Rabbi rahmata isaa haa godhu, garuma boodaa kana aakhirame namni suni. Maal ja'a? Mee wal nanzur ila al'aalami alyawma, mee aalama haa laalluu ja'a, ar'a ja'a. Ar'aan isaa kun inni toora bara 1414 naannawa kitaaba kana inni barreeyse, yoo xiqqaate amata diiddamii wahi dura jechuudha gaafni kitaabni kun barraawe. Eegasii as waa hedduutu deemaa jira jechuudha. Aalama kana hoggaa laalle je, amantii 400 fi amantii kufa 4200 agarraa jee duniyaa tanarra. Waan adda addaa ta namni itti amanu, amantoota 4200tu duniyaa tanarra jiraa je aalama kana keessa. Warri waa qoratu hoggaa laalan, warri qorannaa taasisan wayta laalan, amantii tana keessaa ka akkaan fiigu jiru, eega guyyaa lafa tanarra gad bu'e irraa akka gaariitti faca'aa jiru, biyya keessa akka gaarii fiigaa jiru, amantii Islaamatiya. Amantii 4200n tana keessaa amantiin akkaan imala siidhaa itti fufaa jirtu, akkaan ariifachaa jirtu, amantii Islaamati ja'a duuba. Akkana ja'a warri waa qoratu ja'an. Bara 1090 meelaad, 1090, Muslimni aalama kana keessa jiru 12.4, 12.4 aalama keessaa namni Muslima ja'an. Amantiin Masiihiyyaa ammoo, Kiristaanaa, Nasaaraan dhibbeentaa meeqa ja'an? 26 fi tuqaa 9 dhibbeentaa hammas turte bara kana keessa jechuudha. Amata immoo 1980, 1980 akka meelaaditti, Muslimtoonni 16.5% tahan. Masiihiin ammoo nisbaan isaanii 30% duuba. Bara 1980 jechuudha. Bara immoo 2000 Muslimtoonni aalama keessatti 19.2% jechuudha. Akka aalamatti jechuudha. Ammoo Masiihiyyaan 29.9 jechuudha. Aalamni kun akkana ture. Ummanni Muslimtootaa akka amma qorannaan tun lafa keessatti, waqad aqarrat bidhaalika almawsuu'atu almasiihiyya, hattaa warri qorannaa warra kiristaanalleen dubbii kana ragaa baate, xibqan li ahdasi xab'atin laha. Waraqaa maxxansanii baasan gara booda heysu laaxadat irtifaa'a adadil muslimiin adanni lakkoysi muslimaa ol fuudhamaa akka deemu warra duniyaa tana jirurraa binisbatin taqrubu 7% agartee ilaalam 7% khilaala alqarni almaadi jaarraa dabre kana keessatti 7% caalamarraa dabalaa deema ammoo adanni lakkooysi kiristaanaa ir'ataa deema jedhu. Kana warri sabachiisee raggaasis warra kiristaanaa ka qorate jechuudha. Laalaa hadiisa nabii san akka inni dhugaa ta'e qaceelloo laalaa duuba. Maal raggaasifte mawsuu'aan sun tanummaan hatta ummanni kiristaanaa qorate sun lakkooysi muslimtoota caalama warra caalama jirurraa lakkooysi muslimtoota caalama duniyaa tana jirurraa lakkooysi muslimtoota irtafa'at ol fuudhame sadarkaan isaa ol fuudhame 19.6% ey maa yuqaaribu miliyaar faasil thalaatha muslim muslimtoona miliyaar 1.3 jedhan nisbaan muslimtootaa amma caalama irratti jechuudha. Lakkooysi kun guyyuu dabalaa deema duuba. Oduma ka jibbus jibbuu, oduma ka abaarus abaaruu, odoo ka irra katabus irra katabuu, odoo ka eeybeeysus eeybeeysuu, odoo ka jibbus jibbuu, wanni kun numa deema. Nabii jee sallallaahu aleyhi wa sallam bi'izzi aziizin wa dhulli dhaliilin jee Nabi aleyhi salaatu wa salaam. Qaceellotti qoradhaa, ani qorannumarrattin isin kaasuu deema, joollota keenya, barattoota keenya. Ani sanumarrattin isin kaasuu deema. Qaceelloon laala. Ammoo fuula dura maal sodaataa jira namni akka itti raagaa jiru. Warri waa qoratu silaa nuti maal waa qorannaa uumi. Warri duniyaadhaa kun ka waa qoratu fuula dura maal maal yaadaa jiran. Bara 2025 2025 as deemu keessa sawfa tablugu nisbatul muslimiina fil caalam lakkooysi muslimaa caalama keessa 30% ta'uu ta'a jedhanii akka caalamatti duuba 30% caalamarra nama jirurraa muslimni akkas tahuu deema jedhaniiti warri waa barreessu hundi akkasitti lafa kaayan. Ammoo nasaarummaan fasatakuunu nisbatuhaa 25 kiristaanummaan ammoo 25 jedhan duuba. Muslimtoonni amata 25 as deemu keessatti 30% ta'uu ta'an jarri immoo 25 ta'uu ta'an. Tuni qorannaadha malee waan raagaa miti yoo waan ani amma nuti kitaaba keenya keessaa fuunee jennuu miti duuba. Akkana je'aniin, hoggaa kana laalle anna al-islaama, islaamummaan yanmuu kulla sana amatuu dabalaa deema binisbatin 2.9% amatatti dabalaa deema duuba. Wahaadhihi a'laa nisbatin tuni irra ol fuudhamtuu sadarka dabaliinsaati caalama keessa jedhan duuba. Kana waa warra waa barreessuu jee duuba. Hoggaa biyya dhihaa tana laalle ja'a amma abbaa kitaabaa ja'a idhaa am'anna nadhara akthara fi ba'di bilaadi al-gharbiyya misla Faransa wa Almaaniyaa wa Biritaaniyaa wa Amriikaa yoggaa biyya tana laalle ja'a. Biyya Faransaa, Almaaniyaa, Jarman, Biritaaniyaa, Ameerikaa hoggaa laalle dubbiin tun akka dhugaa taate agarraa jedhan. Islaamummaan diinul fixra al-insaaniyya amantii uumamaati ta qalbii namaa wajji wal fudhattu namni dhugaa takka dachii tanarraa isiirraa waa arge ni islaamawa jedhan duba. Faqad kashafat addeessitee jirti diraasatun a'addataha wizaaratu daakhiliyyati al-faransiyya ministeerri biyya keessaa ka Faransaadhaa diraasaa qorannaan inni taasise takka maal raggaasifte anna laala 3600 shakhs namni 3600 Islaamummaa fudhatan Faransaa keessatti amatatti jechuudha. Amatatti Faransaa keessa kana Wizaaratu Daakhiliyyaa Faransaatu qopheesse. Amata tokkotti namni 3,600tu haarawan haarawni Islaamummaa seenaa jedhan duuba. Nama Islaamummaan biyya biro irraa seenuu miti. Warrumti biyyaa nama 3,600tu Islaamummaa seenaaya. Akkuma kana ammas akkadat waziiratu daakhiliyyati Birixaaniyya Jaakii Simeeth, waziira daakhiliyyaan Birixaaniyaadha, ministeerri biyya keessaa ka Birixaaniyaadha, maal jechuudha sabachiifte? Anna adada almuslimiina bilmamlakati almuttahida, lakkooysi muslimtootaa ka biyya Ingiliz jiru yeroo ammaa kana 2007 qad wasala ilaa miliyooney shakhsin, amata 2007 kana gara 2,000,000 seenee jetti warri Birixaaniyaa jiru, muslimni biyya Ingiliz jiru jechuudha. Muqaaranatan, yoggaa wal cinaa qabnee laalle, bara 2001, 2001 miliyoonaa fi tuqaa 6 ka turan, bara 2007 maal tayan? 2,000,000 guutanii. Maal dabalan? 400,000 amata 7 waan hin geenye keessatti 400,000 dabalan jechuudha. 400,000 amata 7 waan hin geenye keessatti. Akkana deemaa jiratu. Kana ragaa bahan. Kuni waan qorannaati. Laala, Islaamummaan abadan gad hin deebitu, beeki. Numa deemti abadan. Waan isii oofu jira. Ufumaaf uf oofti. Namni illeen duuba jiraatu baatu, isiin Rabbiin subhaanallah fedhii isaatiin waan isii dhiibu godheef jechuudha duuba. Waan dhiibu godheef Rabbiin uf keessaa qabdi. Waan nama yaamu ufiif uf keessaa qabdi duuba. Gaazixaan Jaardiyaan maal jechuu galmeessite? Ilaa anna al-arqaama al-jadiida, lakkoysi haarawni amma gama boodaa qorannaan bayaa jirtu, akkadat alaa makaanati al-islaam, islaamummaan akka darajaa qabdu sahiifatu Jaardaaniitu baase, sadarkaa islaamummaan qabdu, wa annahu yu'addu thaanii akbari diyaanatin fil bilaad. Laal, eega masiihiyyaati irra hedduu nama islaamummaan biyya teenya keessatti eega kiristaanummaati sadarkaa lammaffarra jirti. Heythu baata almuslimuuna yushakkiluuna, muslimtoonni ar'aan tana 3.3% ummata Birixaaniyaa qubaturra 3.3n ummata islaamatiya. Ammallee maal jetti gaazixummaan tun? Islaamummaan amantii akkaan heddummaataa jirtu biyya Ingiliz keessa jette duuba. Amantiin hujii siin dhaabin, amantiin biroo hujiin harkaa dhumtee beeki, namni dirqii godhu jira duuba. Waan qabutti baasee laffa'ee jala deemee dhiibbaa godha duuba. Amantiin ammoo ufumaan deemtu amantii Islaamaati duuba. كما أشارت عملية مسح حديثة صادرة عن مركز الأبحاث الاجتماعية في جامعة جورجيا الأمريكية، warri qorannaa taasise jaami'aa Joorjiyaa ta Ameerikaa maal dirree baasan? إلى أن الدين الإسلامي، amantiin Islaamaa، أسرع الأديان انتشارا في الولايات المتحدة، amantiin akkaan Ameerikaa keessa heddummaataa deemtu amantii Islaamaatii je warri kun jaami'aa Yuunivarsiitii Joorjiyaa ta Ameerikaa. Warra kanaatu qorannoo tana baase. Amantiin akkaan imalarra jirtu biyya Ameerikaa keessa, diin akkaan faca'aa jiru amantii Muslimaati. حيث بلغ عدد المساجد في أمريكا، masgiinni Ameerikaa keessa أكثر، masgiinni 1,209 kajaarame waan amata 10 dabre qofa keessatti, amatuma kurna dabre keessatti masgiinni 1,209 jaarameeya. Warri immoo amantii Islaamaa fudhate amata kurna dabre kana keessatti 17,000 irraa ilaa 30,000ti jechuu duuba. Amata hamma kana amata kurna dabre kana keessatti jechuudha. Masgiidumti kurna dabre kana keessa jaarame 1209 masgiidaa fi khalawaan bakkiti gartee itti salaatan jechuu jaami'aan Joorjiyaa tun baafte. Amantiin akkaan imalarra jirtu amantii Islaamaati jedhan. Ammoo Almaaniyaa yoo ilaalle, Jarman, Jarman yoo itti laalle, faya'iishu aksara min nama 3.3 miliyoonatu biyya Jarman keessa jiraata. Wayushakkiluuna hawaalee ni 4% aalama ummata Jarmanirraa, 4% warra biyyaa irraa 4% muslima jechuudha. Masgiidni biyya tana keessa jiru gara masgiida 3000ti. Masgiidaa fi bakka itti salaatan dabalatee jechuudha. 3000 jechuudha. Biyya Jarman keessa jechuudha. Laalaa waan deemaa jiru. كما بين استطلاع للرأي نشرته صحيفة ليبر بلجيك البلجيكية، صحيفة gaazixaan Beljiikaa tun maal baafte jedhan؟ أن المسلمين ummanni muslimaa سوف يكونون غالبية harka wayyaba tahuu ta'an في من سكان مدينة بروكسل، مدينة بروكسل tasilaa magaalaa guddittii Ittihaada Awurooppii, Ittihaada Awurooppii, magaalaa isaanii tana ummanni muslimaa yeroo gabaabaa booda harkarra hedduu ta'uu ta'anii magaalaa Bruksel tana jettee gaazixaan Baljiikaa tokko barreessite du. Amma sii galee ilaal. Magaalaa Ittihaada Awurooppaa kan بعد 20 عاما jette, amma 20 booda islaamatu irra hedduudha jette magaalaa Bruksel tana. Amma 20 booda saxiifaan Baljiikaa tun waggaa katabdu, amma 20 booda islaamaatu irra hedduudha jette tu. Kana malee daliila biroo jira ammas على صحة هذه التوقعات wanni kun dhugaa ta'uu agarsiisu. وهو أن محمدا هو الاسم الأكثر انتشارا بين المواليد الجدد في بروكسل. Biyya Bruksel jedhana keessa maqaan ijoollee dhalattuu hundi Muhammadi je amata 1000 2001, 2001rraa ijoolleen dhalattu hundi aksarrisii maqaan Muhammadi jedhan. Ijoolleen reen namuu mana haakima dhalatti ni beeka, namni hunda maqaa Muhammadiin dhalattiya. Magaalaan Bruksel amma 20 booda aglabiyyaan islaama. Namni amma 20 booda rabbi siin eege arguuf teessa waan kana duuba. كما ذكرت صحيفة روسيسكا، saxiifaan tun ta Roosiskaayaa ta ja'an, gaazixaan kun lakkoofsi muslimtoonaa biyya Baljiikaa keessa dachaa tahaa deemaa amata 10 keessa jechu 1995 irraa adanni muslimaa dabalaa deemaa. Maal ga'uu deema? Nama 450, nama 450 في عام bara 2005 sukkaanni biyyaa 10 miliyoona malaayiina kana keessaa adanni muslimaa bifa kanaan dabalaa deemaaya. Baljiikaa 4450 jechuudha. Islaamummaan kunoo tana duuba. Biyya tana hunda keessa amantiin tuni akka gaariitti karuma nagayaatiin odoo yaa'iin takka hin jirre, akka namni amantiin tuni humnaan deemte seeyfiidhaan bal'atte jedhanii mitu. Eega seeyfiin isaanii qola deebite, galkaa ufit deebite, amata dheeraadha. Biyya tana hunda keessa amantiin nagayumaan deemti. لأنه دين الفطرة, diin dhugaati. Hadiisa nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم nuun je'e san Layablughanna haadha al-amru maa balagha al-leylu wan-nahaar, bakka halkanii fi guyyaan gahe amantiin tun gahuuf jiraatti ka je'e Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam san waan dhugo'oomsu jechuudha. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, amma gaa dubbiin jabduun nuti warri Rabbiin biyya tana nu mude, biyyoota dhihaa tana namni muslima ta'e ammallee deemaa jiru hin dhaabbanne ree. Hadaraa yaa obboleeyyan kiyya, hadaraa amantii teessan irra jabaadhaa duuba. Sabriin isin amantii teessan irratti obsitan waan amma ja'ame kana hoongan bakkaan ga'uudhaaf obsi isin amantii teessan irratti obsitan murteessaadha duuba. Qaamni amma jiru kun mudhii isaa jabeessee waan kana joollee isaatiin dhaqqabee, ilmaan isaatiin dhaqqabee, akka isaanirratti hin dhaabbanne, wanni kun akka ilmoo isaanii dhaqqabu marxifatee yoo taasise, namni muslima ta'e, jaaliyaan muslima taate hundi, kominitiin islaamaa waan kanarra yoo dalayde, wanni je'ame kun hundi dhugaa ta'a, islaamummaan dabalamaa deemti abadan duuba. Wanni immoo qaceellotti uf eeggachuu barbaachisu, amantiin tun akka nurratti hin dhaabbanne, akka ilmaan keenyatti dabartu ta'uudhaaf wareegama cimaa halkanii guyyaa dhaabbatan nurraa feessa jechuudha duuba. Jarri wanni abdii qabdu ilmaan kana duuba. Ilmaan kana gara ufii fedhan irratti qooshaa isaanii harka fiitiin jiisanii akka ufii fedhetti tolfatanii guddifachuudha niyyaan isaanii tana duuba. Niyyaa tana akka gaaritti marxifannee niyyaa tana dura dhaabbachuu nu barbaachisa duuba. Talaalli irratti haa jabaannu ijoollee teenya. Hin hifatinaa. Walaa tahinuu walaa tahzanuu wa antumul a'lawna. Rabbiin akkana jedhe subhaanallah. Hin lallaafinaa, hin dadhabinaa, hin yaaddawinaa, hin gaddinaa, isintu irra aanaa jee duuba. Antumul a'lawna. Antumul a'lawna hoggaa jedhan wanni qofan seydhati. Antumul a'lawna akhlaaqiyyan. Isintu akhlaaqatti illee irra, irra, irra injifatuu ta'a. Isintu naamusatti illee injifatuu ta'a. Isintu kabajatti illee injifatuu ta'a. Isintu diinitti illee injifatuu ta'a. Isintu hawaasummatti illee injifatuu ta'a nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hin yaaddawinaa, hin gaddinaa, abdiin kutatinaa, hin lallaafinaa, hin lallaafinaa nuun jee Rabbi subhaanallah. Akkana nuun jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Amantiin tun bakka halkanii guyyaan dhaqqabe hunda dhaqqabuuf jiraatti jee duuba. Mee waan kana fakkaatu hujii manaa tan irreefu siin jee san namuu biyyuma teeysan irratti, biyya amma ati keeysa jirtu tana, ummanni muslimaa bara kam seenuu eegale? Lakkooysi muslimaa amma biyya san keeysa hangam takka? Qorannoon fuulduraa warri waa raagu immoo akkam ja'a? Mee qoradhu, masgiiduma naannawa keetitti himi waan kana. Ummata islaamaa ka naannawa kee qubatu sanin naa himi. Haa hamileen isaanii jabaattu, haa chaarjiin isaanii jabaattu. Guyyaa dura namni muslimaa biyya Os, maga, Oslo biyya tana keessa Norway miilan gad dhaabbate bara kami? Guyyaa dura Suweeydin miilan gad dhaabbate bara kami? Guyyaan namni kun Jarman miilan gad dhaabbate dura namni muslimaa bara kami? Har'a meeqa jira? Hoolanda guyyaan inni dura gad dhaabbate bara kami? Amma meeqa jira? Magaalaan tun gaa magaalaan ufii keessa dhaqee lalakkaawaa beeytee taan. Mee biyya guddoo Ingiliz tana bara kam dura islaamni miilan namni muslimaa keessa gad dhaabbate? Amma immoo akkam jira? Ameerikaa kana yoo Amriikaa tana bara kam dura muslimni biyya tana keessa miilan gad dhaabbate? Amma akkam jira? Kana masgiida naannawa kee jirutti naa dhiheessi waan akkanaa duuba. Torbaan kana sirraa eeggadha. Masgiida naannawa kee jirutti naa dhiheessi waan kana, qorannaa tana. Namuu peejii qabdurras kaayi. Peejii qabdu hunda dhaamsa kana irra naa kaayi duuba. Mee namuu qorannaa biyya teetii san. Wanni ati agartu waan abdii namatti horu, waan guddataa deemu, waan mayraa deemu, waan bal'ataa deemu agarta yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Warri dur biyya san qubatee biyya san keessa badee dhabamelleen sababaa qaama amma duuban dhiibbatee dhufe kanaatiin sunilleen uf yaadatee towbaa ka deebi'e lakkoysa hin qabu beeki, akkan odeeffannoo hoggaan deddeemu argutti duuba. Kanaafuu hawaasni kiyya jabaadhaa harka hin kenninaa. Akka isin hin injifanne haalli agartan, haalli keessa bobbaatanii galtan sun, haalli wajji jiraattan sun akka isin hin injifanne. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi'iznillah, tuuta xiqqoo takka ta tuuta guddoo injifatte. Tuuta xiqqoo Rabbiin barakaa keessa kaaye ta tuuta guddoo injifatte. Tuuta san tuulaa jira nuun jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Tuutti akkasii hedduu jira nuun jedhe duuba. Tuuta xiqqoo hawaasummaa ufiitiin injifattee argamte, wal qabattee injifatte, amantii fi jabeeffattee injifatte, naamusaa fi kabajaa fi jabeeffattee injifatte. Ijoolleen isin guddisaa jirtan, ijoollee biyya faranjiidhaa jirtu, ijoolleen tuni yoo irra dalagan waa hunda numa qabatti. Ta jaraa qofaa mi. Ammoo jarri ijoollee isinirratti aanee mana barnoota irraa kaasee itti maxxanee haadha itti godhatee abbaa itti godhatee barsiisuma kana haadha godhee abbaa itti godhee sirra ijoollee ufitti aanee ijoollee ufii ijoollee jabeessee guddisaa jira jechuudha. Tattaaffadhu atis moggarra deemi. Kan kee kun talaalliidha. Talaalliin jabdu kittibaatu waan jedhan. Talaalliin tun hedduu jabduudha beek. Talaallii godhaa deemi ati islaamummaadhaan, masgiidaan, azaanaan, qur'aanaan kanaan talaallii goota. Alaa inna hizba Allaahi humul gaalibuun. Tuutti Rabbi isumaa injifata jedhe Rabbiin keenya subhaanallah. Tuutti Rabbi qabatte, tuutti gama Rabbii gorte isiitu injifata. Hawaasummatti illee, adabatti illee, diinitti illee, jiruu jireenyatti illee ni injifatti jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Uf hin tuffatin tokko taatus, lama taatus, sadii taatus, 10 taatus hin tuffatin uf. Inna Ibraahiima kaana ummatan jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Ibraahim ummata jedheen. Waan ummanni dhaabbatuun hin kophaa isaa dhaabbannaan bar Ibraahim ummataa bar waa nama tokkoomi ummataa bar inni jedhe duuba. Zabana isaa san keessatti namni diin saniin dhaabbatu isa qofaa jira. Waan silaa ummanni dhaabbatuun kophaa isaa dhaabbateen jechuudha duuba. Gargaarsi Rabbi immoo kana wajji jiraa beeki. Walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha lama'al muhsiniin. Walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum warra karaa keenya keessa tattaaffii godhe karaa tattaaffii godhe karaa keenya ka sirrii tahe irra isaan keenyaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu gaa mee qorannaa tanas naa laalaa torbaan as deemu kana hujii manaan isinii godhee inshaa Allah ilaa alhada akka har'atti namuu peejii teessanirra muslimni naannawa keessan jiru lakkooysi isaa hammam takka Bara meeqa biyya ati jirtu san islaamni seenee? Masgiida meeqaatu amma naannawa san jira? Sosso'inni hoo maal fakkaata? Namuu peejii teessan irras kaaya, dhaggeeffatoota keessaniif dabarsa, masgiida keessanittillee bifa gorsaa fi khuxbatti dhiheessaa masgiida jirtan hundattuu duuba. Isinin kadhadha kana duuba. Nutis asiin jala seennee laalla jechuudha. Kana ka hamilee fi chaarjii namatti horu duuba. Waa hunda akkasin laalaa deemna. Rabbi tawfiiqa nuu haa kennu isin haa gargaaru isin wajji haa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gargaarsaatiin nu haa gargaaru iimaana irratti nu haa sabachiisu. Tika isaatiin Rabbi subhaanallah bakka bobbaanetti, bakka galletti, bakka teenyutti, bakka ciifnutti, bakka rafnutti tika isaatiin Rabbi nu haa tiisu. Bobbaa galatee, bobbaa tee galatee, teessuma tee, hirriiba kee, dammaqiinsa kee tikni Rabbi si wajji haa jiraatu. Diin kee Rabbi si harkatti haa tiisu. Inshaa Allah warra diin isarra biyya san dhaqe Rabbi si haa taasisu. Warra isaanirra amantiin dhayxe. Warra amantii biyya san keessa, biyya ati amma jirtu geesse irraa warra sanirraa Rabbi si haa taasisu. Taarikhni guyyaa tokko amata 100 booda, taarikhni amata 100 booda har'a community teenya tana, hawaasa keenya kana ka biyyoota adda adda irraa islaamummaa fudhatee biyya dhihaa seene kana amata 100 booda taarikhni walumaan isin katabaa beeki. Taarikhni amata 100 boodaa jechuudha. Isin kunis garee sanirraa lakkaawamtan jechuudha. Jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum. Har'aaf gaa asumarratti dhaabbannaa yoo Rabbi fedhe boruu galgala darsii Aqiidatu Xahaawiyyaa ta masgida barachaa jirruutu boru galgala jira. Yoo Rabbi fedhe egaa waan hujii manaa walii goone kana yebeet siraa waan walii goone kanaani torbaan dhufu yoo Rabbichiin nu eege walit deebina. Rabbittin amaanaa isin kenna. Rabbii amaanaa namaan balleessine sanittin amaanaa isin kennadha. Rabbii amaanaa namaan balleessanittiin diin keessan amaanaa isinii kenna. Rabbii amaanaa namaan balleessine sanittiin hawaasummaa teessanii fi kabajaa teessanii fi naamusa keessan Rabbii sanittin amaanaa isin kenna. Rabbii amaanaa namaan balleessine. Astawdi'ukumullah alladhii laa tadii'u ladayhi alwadaa'i. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.